Ashama harka fuuni akkam jirtan dhaggeeffattoonni kan koo kan Soofumar aappii taatan hundi keessanuu akkam jirtu an nagaa godha galanni waaqan badin isin nagaa keessan. Egaa kuni Soofumar aappiidha. Soofumar aappiin akkuma beekamu viidiyoowwan adda addaa appilikeeshinii adda addaa irraa kan qabadhee isin barsiisudha. Keessattuu waa'ee yaa'uutuubii hojiiwwan onlaayinii wantoota adda addaa barbaachisoo ta'an qabadhee kan itti dhiyaadhu. Egaa warroonni yaa'uutuubii kanaaf haarawaa taatan channel kanaaf haarawaa taatan subscribe gochuun dagatinaa. Subscribe yeroo gootan subscribe mallattoo jedhu kana yoo tuqxan fuulduratti mallattoon bilbilaan isinii dhufa. Ishee tuquudhaan all irra yoo gootan yookaan all mallattoo jedhu kana yoo cuqaastan viidiyoowwan yeroo hunda hojjedhu mallattoo notification'itiin isin dhaqqaba jechaadha. Egaa har'a waa tokko qabadhee isiniif dhiyaadhee jira. Wanta haarawaadha jechaadha wanti kun. Egaa yeroo baay'ee iimoowwan keenya appilikeeshinii adda addaa yeroo itti fayyadamnu beeksisaan nu rakkisa jechaadha. Beeksisni adda addaa nurratti dhufee nu rakkisa. Keessattuu iimoo beektatti namni fayyadamtan baay'ee beeksisa baay'eetu isin dhufa jechaadha. Itti fayyadamuudhaaf illee isin rakkisa beeksisni baay'een isin dhufu. Intarneetii adda addaa illee yeroo itti fayyadamtan yeroo baay'ee jechaadha beeksisni isin dhufee isin rakkisa. Beeksisa kana akkamitti ofirraa bilook gochuu dandeessan yookaan ofirraa dhoowwuu dandeessan isa jedhu isinitti mul'isa. Baay'ee tokko salphaadha. Steeppii isaa sirriitti na hordofaa. Egaa kana gochuudhaaf aappiin itti fayyadamnu aappii kana qofa. Bilookdaa Isliimii jedhama. Bilookdaa Isliimiin kun haaluma salphaa ta'een beeksisoota yeroo iimoon itti fayyadamnu appilikeeshinii adda addaatti yeroo itti fayyadamnu yoo nutti dhufan ta'e nurraa dhorku. Keessattuu iimoo irratti baay'ee hojjeta aappiin kun. Kanaaf warroonni beeksisan iimoon isin rakkise akkam aappiiwwan biraallee isin rakkise aappii kanatti fayyadamtanii ofirraa dhorkuu dandeessan. Egaa akkamitti itti fayyadamna? Isa warra jettaniif na hordofaadha. Egaa jalqaba aappii kana eessaa arganna warra jettan salphumatti Play Store keessa hin argattan waan ta'eef viidiyoo kana bakka hojjedhe description boxii jala isinii kaaya waan ta'eef description boxii jala seentanii salphumatti argachuu ni dandeessanii jechaadha. Karaa lammaffaadha Soofumar app channel kan koo kan Telegiraamaa jechaadha. Telegiraama irratti illee search gootan Telegiraama irratti illee salphumatti argachuu dandeessan. Linkii lamaaniyyuu description boxii jalaa fi koomentii kan koo kan jalqabaa irra isinii kaaya achirra seentanii buufachuu dandeessan jechaadha. Egaa appichi yoo baruu bantan haala kanaanii permishinii naa kennaa isiniin jedhan kanaan dura waan itti fayyadamee fi permishinii san kennuu fi hin dagatinaadha. Amma steeppii isaa sirriitti na hordofaadha. Permishinii erga kennitanii haala kanaan isinii bana jechaadha. Haala kanaan yeroo isinii bane yeroo baay'ee isheen kun hin ifti yoo ta'e sirriidha jechaadha. Yoo ifuu baatte immoo ni ibsitu jechaadha. Fakkeenyaaf asirratti okay yeroo jettanii argaa jirtanii jedheetara asirratti okay yeroo jette isheen kun ni ifti. Kana jechuun qophaa'ee jira jechaadha aappiin kun. Yeroo hundayyuu isheen kun ifuu qabdi. Isheen kun ifuudhaaf ishee kana tuquun barbaachisaadha. Fakkeenyaaf tuqee na dhaamsa. Haala kanatti deactivate bilookdaan kun deactivate yeroo kan hojjechaa jiru jechaadha. Asirratti immoo isa kana sirrii hojjechiisuudhaaf isa kana tuquun murteessaadha. Okay jettanii haala kanaan qopheessanii jirtanii jechaadha. Ammas gara hojiitti seenne. Steeppiin keenya inni lammaffaadha. Asirratti dhuftanii add grid DNS isa jedhu eheen add grids DNS isa kan okay tan isa kana jechaadha. Isa lammaffaa irra jiru kan. Egaa sirriitti na hordofaadha. Yeroo akkanatti okay tan asirratti isheen kun banamtee jirti yoo ta'e hojiidhaaf qophaa'aa jira jechaadha. Fakkeenyaaf isheen kun yoo akkanatti kan ta'u ta'e ibsuu qabdanii jechaadha. Aktiiv gochuu qabdan. Aktiiv gootan haala kanaan yoo ifeedha jechaadha. Egaa dakana dhuftanii isa ammallee isa lammaffaa irra jiru kana yes irra ta'uu qaba jechaadha. Fakkeenyaaf amma noo jedha asirratti yes isa jedhu asirra yes ta'uu qaba jechaadha. Yeroo kana inni kun qophaa'ee jedha. Waa lama sirreessitan. Tokkoffaa asirratti inni kun ifuu qaba. Fakkeenyaaf anaan ibsa haala kanaan jechaadha. Inni lammaffaadha inni kun yes irra ta'uu qaba jechaadha. Haala kanaan aappiin kun beeksisa akka nurraa dhorku gochuu ni dandeenya jechaadha. Haala salphaadhaan fayyadamtanii fakkeenyaaf asirratti arguu ni dandeessanii aappiin kun asirra bahee jira. Connect ta'eera jechaadha. Fakkeenyaaf asirratti VPN is activity by Bilookdaa Isliim connected isiniin jedha. Kanaafiyyuu mallattoon connect ta'uu isaallee asirratti isinii dhufa jechaadha. Kanaafiyyuu haala kanaan bilook ofirraa gochuu ni dandeessan jechaadha. Kanaaf fakkeenyaaf asirratti qophaa'ee hojii isaa hojjechuu eegalee jira. Ammaan booda imoo keessan keessa seentanii
wantoota beeksifnoon isin dhufan isinitti hin dhufu jechaadha. Haala kanaan fayyadamtanii beeksisa isin rakkisu ofirraa dhorkuu dandeessan. Imo qofaaf miti aappii biraa irratti illee ni hojjetu. Kanarra qabadhe isin dhufe kana fakkaata. Yoo viidiyoon kun isin tole like akkanumallee warroonni channel kana haaraa taatan subscribe akkanumallee comment naa kennu hin dagatinaadha. Galatooma. Horaa bulaa.